Mee macaafa qulqulluu keessaa macaafa fakkeenyaa boqonnaa 20 macaafa fakkeenyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 23 fakkeenya boqonnaa 4 lakkoofsa 23 wanti jireenyaaf barbaachisu yaada garaa keessaa waan ba'uuf yaada kee ba'eessa godhii eeggadhu. Ameen. Irra deebiin dubbisa. Wanti jireenyaaf barbaachisu yaada garaa keessaa waan ba'uuf yaada kee ba'eessa godhii eeggadhu. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ganama kan akkuma yeroo darbee isinitti mee waa'ee yaada garaa of eeggachuu dubbadha. Yaada garaa keenyaa keessaa wanta jireenyaaf barbaachisutu jira. Yaada garaa keenyaa keessa wanta jireenyaaf barbaachisutu jira. Garaa jechi jettu afaan Ingiliffaatiin heart, mind jechuudha. Sagalee Waaqayyoo waa'ee garaa namaa maal jedhaa yoo jenne garaan namaa hamaadha. Garaan namaa maali? Hamaadha. Garaan namaa yoomii jalqabee hamaa ta'e? Maaltu immoo garaa namaa hamaa godhe? Garaan namaa jalqabuma gaafa namni uumame hamaadhaa'oo gaaffii. Moo adeemsa keessa yaadni garaa namaa hamaa ta'e? Waaqayyo gaafa nama uume nama isa fakkaatu uume. Akkuma Waaqayyo si'a takka iddoon dhumaatti argamu yoo baate dandeettii Waaqayyoo irraa waa qaba namni. Kanaaf Daawit maal jedhee? Ati jedhe nama gaafa uumte xinnoodhuma ofii kee gadi isa gootee. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namni ergi jecha seexanaa dhaga'ee dubbii seexanaa dhaga'ee yaada Waaqayyoo keessaa ba'ee amala Waaqayyoo isa qabu yaada garaa Waaqayyoo isa qabu keessaa gaafa ba'ee namni cubbuu duwwaatti kufetu hin taane hin seexanoome. Yeroon jedhu yaadni garaa isaatii hamaa ta'e. Dhugaa jirtu? Yaadni garaa isaatii maal ta'e? Hamaa ta'e. Namni gaafa dubbii Waaqayyoo dhaga'u dibata Waaqayyummaa fudhata. Gaafa jecha seexanaa dhaga'u garuu hin seexanooma namni. Araadhay. Namni gaafa Waaqayyoo wajjin walii galu dibata Waaqayyummaa fudhata. Hangoo Waaqayyummaa argata. Isin Waaqayyooliidha jedhamee caafamee waan jiruuf. Gaafa yaada Waaqayyoo keessaa ba'u gaafa dubbii Waaqayyoo dhaga'uu didee seexana dhaga'u garuu namni mataamti isaa deebi'ee hin seexanooma. Qe'ee keessaa hin jettu isin. Ati nama miti seexana jedhu. Maal isaa laaltanii? Namni yaadni garaa isaa gaafa hamaa ta'u namichi maal ta'e yoo jettan hin seexanoome namichi. Phaawulos warra Filiphisiisiin akka jedha yaada garaa isa Kiristoos qaba ture qabaadhaa jedha. Aboon karaa Yesuus Kiristoosiin nuu kenname walumaa gala Kiristoosiin fakkaachuudha. Ameen jennu. Haaleluyyaa. Kanaaf yaadni garaa namaa yoom hamaa ta'e isa jedhuu fi kufaatii booddee namni yaadni garaa isaatii hamaa ta'e. Sababii yaadni garaa nama hamaa ta'eef Addaam shaakala tokko jalqabe. Waaqayyoon miliquu yaaleera. Waaqayyoon jalaa dhokachuu yaaleera. Maal jedhe? Ani jedhe qullaa koo ta'eenii si dhokadhe jedhe.
waa yaaleera maal godheera waa akeekkateera waa shaakalateera lama qullaa isa ta'eef immoo waan qullaa isaa isaa dhoksu waa holbateera baala wayi baalli sun maalii yoo naan jettanii na dhaggeeffadhaa haguuggii amantaati isaanii waldaadhaa ani kennaan fudhadhaa ani pheenxeedhaa ani tajaajilaadhaa ani akkas jedhanii isa haguuggii tajaajilaa jala ta'anii waan barbaadan hojjetan isa haguuggii ta'ee waldaa jala ta'anii waan barbaadan hojjetan beektu jannata eden keessatti kufee jannatuma eden keessa immoo badee dhokataa jannatuma eden keessa immoo baala fuudhee ol bataa waaqayyo garuu lafa addaam jiru baruu barbaade eessa jirta jennaan qullaadhaan maalidha qullaadhaan yaanni garaa addaam yaanni garaa hewaan hamaataa dhufe hammeenyaan guutamuu jalqabe kanaaf waaqayyo callisee gadhiisetu hin taane isa addaam shaakalate sana hirkaa fuudhee gateetu waa godhe ameen maal godhe gogaa ofii isaatii hojjetee itti uwwise gogaa isaan gaafa sana uffatanii har'an immoo Yesuus Kiristoosiin uffannee jirra ameen jennu shaakala kan biraas hin barbaachisu garuu amma ergi gooftaa Yesuusitti amantee yaada garaa kee ba'eessa godhee maaliif jireenyaaf kan barbaachisu yaada garaa keessaa ba'a namas biraatti naa hima yaadla jireenyaaf kan barbaachisu naa jedhaani yaada garaa keessaa waan ba'uuf yaada garaa kee ba'eessa godhee gaddadaani galanni waaqayyoofate macaafa qulqulluu keenya keessaa garaa isaaniitiin kan mo'aman hedduudha jaarraa nuyi amma keessa jiraachaa jirru kana keessattis namoonni baay'een garaa isaaniitiin mo'amaniiru namni garaa isaatiif gaafa bulu waaqayyoon dhaga'uun beeku dursa kan inni kennuuf namni garaa isaatiif bulu garaa isaatiif kennu Esawu ilmi Yaaqoob ilmi Yisihaaq obboleessi Yaaqoob akaakayyuun Abrahaam angafa maali angafa Esawu kun hojiinsaa bakkee ooluudha laana dhaggeeffadhaa hojiin Esawu maalidhaan jedhe hojiin Esawu maal hojiin Esawu ala ooluudha ala ooleetu waa adamsaa oola bakkee kana keessa oolee waa adamsaa oola isa bakkeedhaa fidu kan immoo warra mana keessaa nyaachisee amala balleesseera dhugaa jirtu inni dhufaa jira ila isa bakkeedhaa adamsee fidu immoo mana keessatti jaarsas jaartiis obboleessas nyaachisee amala balleesseera gaaf tokko jaarsa akkasittiin jedhe maaloo ani du'a jala ga'eeraati dhaqiitii isa kaleessa na barsiifte sana sana hin gadda na barsiifte sana nyaata jajjabaa sana isa kaleessa qabdee fiddeettiin na nyaachiftee akkan si eebbisu gochaa turte sana isa dhumaan si eebbisaati dhaqi fidii kotte akka kaleessaa alatti gabba'ee waan fidu gaafa dhabee adamsaa oolee gaafa dhabee dhufu maaltu isa rukuteedha abeet in beela'ee beelarraa kan ka'e immoo hururiiti isa dha'eedha fakkeenyaaf beelaaf ururii fi xanneen gargar beela ururiidhaa fi xanneen gargar xannee kan jedhamu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos halkan 40 guyyaa 40 soome guyyaa 41 guyyaa 40 booddee kan dhufu beela miti xannee jedhama Eliyaas guyyaa 40 fi halkan 40 soome guyyaa 40 booddee halkan 40 booddee kan dhufu beela jedhama tun xannee jedhama ururiin immoo beelaa fi xannee gidduu kan jiru amma namoota keenya eessa jiru yoo ta'an xannee biran geenye hururii biran geenye beela biratti lafaan naaman waaqayyo isin haa eebbisu ameen
Esau kun gaafa dhufu obboleessi isaa Yaaqoob nyaata ija namaatti tolu garuu maqaa namaa kan balleessu, garuu hangafummaa kan nama irraanfachiisu, garuu eenyummaa namaa kan nama dagachiisu hojjetaa jira gurbaan. Ittoo diimaa hojjetaa jira. Ittoo misiraadhaa jedhama. Seenaan akkas jedha. Ittoo misiraati. Kanaaf Yaaqoob Esau wajjin waliin dubbii gaafa geggeessan Esau akka jedhe, adaraa kee jedhe, ani beela'ee ururiin na dha'eeraatii nyaata immoo hojjechaa jirtu kana naa kennennaani. Yaaqoob ittooma sana tochoosaa keedhe hangafummaa kee naatti gurgurtaaree siin kennaa jedhe. Maallaa godha hangafummaan koo anoo du'uu ga'eeraa jedhe. Yaada garaa kee eeggadhu, rakkinni kun hin dabarti, hin duutu atis. Eeggadhu garaa kee, hin duutu. Iyyumni hadheeratu, barri rakkinaa hadheeratu, barri gidiraa hadheeratu, eeggadhu malee garaa kee waan tokko sitti hin duutu ati. Kaleessa utuu macaafa dubbisu waa yaadi. Egaatutti mentor. Namoonni tokko tokko akkeedhu. Namoonni hundumtuu seexana qaba xinnoodha malee hin qabu. Namoonni hundumtuu seexana qaba xinnoodha malee. Namni hundumtuu seexana hin qabu. Namni hundumtuu garuu qorumsa seexanaa qaba. Dhugaa jirtu. Namni seexana qabu seexanatu keessaa iyyee ba'a. Namni qorumsa kee seexanaa qabu garuu yeroo hundumaa taa'ee iyyaa oola. Maaloo akkasin ta'e gungumaa oola. Qorumsi sitti baay'achuu danda'a. Lolli sitti baay'achuu danda'a. Rakkinni sitti baay'achuu danda'a. Gidiraan sitti baay'achuu danda'a. No! Hangafummaa kee hin kennin. Garaa kee eeggadhu malee hin darba kunis. Ameen. Haleluuyaa. In darba. Wanti hin darbine addunyaa kanarra hin jiru. Si dabalate hunduu darba. Na dabalate hunduu maal ta'a? Hin darba. Nuyi gaafa dabarru ila kontoraatarraa gara bara baraatti dabarra. Maal jedha? Warri lafa qottanii kontoraata qotaa jirtu. Waggaa 70 fuutan hundi keessan. Waggaa meeqaaf? Waggaa 70. Waggaa 80 fuutan. Mallattoo keessanii waliigalteen keessan gubbaa jiran beekuun. Macaafa irra jiruun isinitti. Warri biiroo mootummaatti hojjettanii waggaa 70 fuutan. Waggaa 70 booddee hojjechuu hin dandeessan. Kontoraata waansa. Mitiidha? Hojiin amma hojjechaa jiru kun kontoraata. Kan bara baraatti darbuuf hin deemaa jiru. Nama si biraa kan naa qabaatte naa himaa. Inni amma irra jiru kun jedhaani. Kan kontoraataatti jedhaani. Kan bara baraatti immoo darbuuf jechaa jira jedhaani. Bakka. Poozishinii keessanii gaafa teessanii waldaa keessaa lallaba barsiisa dhaggeessan poozishiniin keessan gubbaa haa ta'u. Malees lafa kanarraa duwwaa jedhe. Haleluuyaa. Kanaaf Esaawun hangafummaa isaa kanaa akka waan tokkotti lakkoofne akka waa'ummaatti lakkaa'etu waayyuu naan godhu fudhadhu ittiin jedhe ittoo misiraa tokkitti itti gurgure. Diggaamee qabaa hin qabu waan hin beeku hin qabu. Qabaa ta'e hin qabu ta'e hin beeku. Gurgureetu ergi quufee garaan isa diimatee kan garaa isaa erga argatee booddee wayyoo hangafummaa koo akkamitti handeeffachuu danda'a. Yaaqoobii qooda Esaawuu hangafummaa waan fudhateef eebba mana abbaa isaa keessa mana Yisihaaq keessa jiru hunduma isaa itti darbee dhaaluu argachuu danda'u jalqaba. Aangoo yookiis awutooriitii addaa argate manicha keessatti. Rakkoon Esaawuu maali yoo jettan rakkoon Esaawuu tokko mana keessa oolee gorsa dhaggeeffachuu hin jaallatu. Olii gaffiiga. Akka Ifreemin. Akka eenyu? Abeet. Ifreemii qilleensaa wajjin oolaa jedha. Naggaadeedha jedha. Maal lagadammoo jedha. Maal lagadeedha. Ashaboodha. Mimmixaa. Maal lagadeedha. Dhadhaa nagada jedha. Ifreemii. Eegudha maqaan isaa. Ifreem. Dhadhaa nagadeedha. Dhadhaan sun maali yoo jettan dhadhaa sasaawwa keessaa ba'u miti. Dibata gurgura namichi. Yoo achi dhaqees dibata gurguree asitti ergaa tokko dubbatee 50 naa kennaa 100 fudhatee ba'a 50 fudhatee ba'a 200 fudhatee ba'a. Ifreem jaarraa 21 jira waggaa'u.
Ifreem bocoqaa bareera. Ifreem qilleensaa wajjin oola oduu odeessaa oola Ifreem. Esaawus akkasuma bakkee kana keessa malee hin jaallatu. Yaaqoob garuu mana keessa oola. Hangafummaa ergi fudhatee eebba argachuun dirqama isaa. Garaasaa eeggachuu waan dadhabeef Esaawuu maal dhabe? Hangafummaa isaa dhabe. Namoonni tokko tokko buddeenuma darbuuf jedhanii macaafni qulqulluun nyaata baduuf hin dhama'inaa. Nyaatuma baduuf. Na ajaa'ibdu. Nyaatuma baduuf. Nyaata dhimma hin baafneef bu'aa hin qabneef maal ta'u? Hangafummaa isaanii, dibata isaanii, mul'ata isaanii maal godhu? Gatanii deemu. Macaafa qulqulluu keenya keessaa waa isinitti hima. Iyyoob boqonnaa 39 yoo laalle bineensota Waaqayyo uume keessaa Waaqayyo ogummaa hin kennine fedhee kan inni dubbatu maal? Guchiidha. Maalidha? Guchiidha. Guchiin akka waan dhimma isaan qabnetti, akka waan lafa duwwaa akkasumaanitti hanqaaquu ishee bineensa jalatti gattee sukkiti. Sila hanqaaquu isheetu kabajjee sanyii isheetu keessaa maal ta'a? Sanyii ishee fakkaatutu keessaa maal ta'a? Maal ta'a? Sanyii ishee fakkaatu horti turte. Sanyii isheetitti fufee jiraata ture. Qorannoo yeroo ammaa guchii irratti geggeeffamaa jiru. Sanyiin guchii maal ta'a jedhamaa jira. Sanyiin guchii dhabamaa jira jedhamaa jira. Maaltu balleesse? Waaqayyo balleesse. Sanyii guchii kan balleesse Waaqayyoodha. Guchii mataa isheetu maal godhe? Balleesse. Amma tuu guchii dhattanii maayikii akkuma itti qabdanii maqaan kee hudhattanii guchiin jedhamaa itti. Maarree sanyii keetu badaa jira jedhamee rakkoon kanaa maalitu isin jettanii eewun himatti isheen. Eewun himatti. Eewun himatti. Bineensa himattuttanii yaaddu. Qeerransa na nyaataa, leenca na nyaataa. Kunoo ani lafa onaa kee jiraadhaa, iddoo akkasiin jiraadhaa, cirracha kee jiraadhaa, lafi isheen jiraattu gammoojjiidha. Kanaaf haalli keessa jiru naa ta'uu didee. Ulfaatinni koollee dhiibbaan irraan ga'eera. Sababa meeqa dhibba meeqa geessa? Rakkoon sanyii guchii dhabamuu garuu rakkooma guchiiti. Sini galee? Rakkoon dhaloonni keenya har'a keessa jiru rakkinni isaa rakkina baraa miti. Rakkina barnoota dhabuu miti. Rakkina kadhannaa dhabuu miti. Rakkina hojii dhibuu miti. Rakkinni isaa maali yoo ta'an rakkinni isaa rakkoo garaati. Nama si biraatti naa himaa yoonni sinna illee sinna dhabu malee rakkinni kee rakkoo garaati dhaatti naa himaa. Rakkoo garaati. Rakkoo garaati. Taayitaa darbuuf, buddeenaafuuf, rakkina darbuuf, gidiraa darbuuf, boo'icha darbuuf, dhukkuba darbuuf, guddina darbuuf, biyya lafaa darbuuf maal? Waan maqaa namaa balleessee darbu goona. Waaqayyo nu gargaaru. Addaamii fi Ewaaniin jannata keessaa kan baase seexana moo garaadha? Isti warri garaadhatta. Garaadha. Seexanni nama kam irratti iyyuu aangoo hin qabu. Nama Waaqayyo aboo kenneef irratti seexanni aangoo tokko iyyuu hin qabu. Maaliif akka jettee seexana too dogoggortee jannata keessaa baasee jechuu dandeessu? Akka jedha iji mukichaa nyaataaf gomjaasisaa ta'uusaa hin argite jedha. Seexanatti agarsiise moo isheetti ilaalaa jedha. Gaafuma muka Waaqayyo nyaadhaa jedhe kutuudhattu isheen iji see sakamirreera. Sakamirreera. Akkuma isin gaafa wal dhiyaatan shuggee araqee karaa irratti argitan, Itoophiyoo araqee karaa irratti argitan. Waaqayyo si haa ifatu. Ifatami maqaa Yesuusiin dura kooti ifatami. Lafa olii argee dhufaadha si haa ifatu. Inni ifatu garaa kee eeggadhu. Si biraatti naafu garaa kee eeggadheedhaan. Guyyaa tokko seexana biiraa namatti qabu argita jechuudha. Argita jechuudha. Seexana funyoo namatti kaa'ee mana dhugaatiitti nama geessu, mana xuraa'ummaatti nama geessu argita jechuudha. Lakkeetti godhatu. Maaltu nama geessa? Seexanni kan inni kiyyoo kaa'u gaafa garaa kee argatu yaada garaa keetti fayyadama seexanni.
dhukkubni addunyaa kanarraa qoricha hin qabne maayin malee dhukkubni addunyaa kanarraa qoricha hin qabne atti maak tokko maayin HIV miti lamoo koronaa miti sadiyoo dibbatanii iboolaa miti afuroo sasin tarreessitan kana miti dhukkubni addunyaa kanarraa qoricha hin qabne maali yoo jettan yaada garaa hin mo'amnedha. Maalan jedha yaadi garaa namaa hin mo'amne taanaan namichi dhukkuba cimaadhaan qabamee jira summii cimaa keessa jira obballeessuu qofaatu hin taane inni biyya balleessa biyya balleessaa kan jiru yaada garaati. Maalan jedha waldaa kiristaanaa balleessaa kan jiru maali yoo jettan seexana miti yaada garaati. Kajeellaa hamaatu balleessa fedhii ofiitu balleessa Addaamiif Ewaaniin jannata den keessaa kan baase yaada garaa isaaniiti utuu isaan akkuma keenyarraa kan Yesuusim jedhaniiru ta'ee dhimmoota turan. Mukarra taasisee fanna yeroo baay'ee Yesuusim yeroo darbe isinitti meera garaan keenya waraabessaa isiniin jedhe bineensa baannee deemna ilaalamee of gajjallaatti ilaalaa garaa keessa waraabessa baattanii deemna. Waraabessa iyyuusne garuu salphaatti sagaleen isaa utuu hin dhagaamin kan nama ajjeesu. Waaqayyo nu gargaaru. Yaada garaa isaanii waan argateef seexanni immoo sanuma sababa godhateetu ajandaama sana qabateetu maal isiniin jedhe Waaqayyoon naani. Wanti Waaqayyoon nuun jedhe illee kana hunda isaarraa nyaadhaa nuun jedhe naan kanuma naan isa walakkaa jirtu akka hin buune nuun jedhe hin duutu baa hin sobe. Silayyuu maal Samu'eel keessa jira. Samu'eel waan keessa jira. Shakkaa irti maal ta'a yoo nyaanne. Amma namoonni baay'een na dhaggeeffadha. Addaam takkan nu godhee Ewaan takkan nu godhee Ewulaata takkan nu godhee miti lakki abbaa koo akka kan isaanii nurratti hin hojjenneef Yesuus gidduu galee. Boqonnaan kan keenya addaan faarraa kaasee lakkaa'amatu hin taane boqonnaa haaraa karaa Yesuusiin argannedha. Isti warri itti amantan. Harree maaltu gidiraasii weeddisiiseera yaada garaa kee eeggadhu. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yaada garaa keenyaa gaafa eeggannu Waaqayyo eebba isaa fiduu jalqaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos seexanni kaleessa isa addaan faarratti hojjete sana Yesuus irrattis hojjechuu barbaade. Attamitti Yesuus irratti hojjechuu barbaade? Yesuusis fedhii qaba ture. Qabu. Fedhii maalii qaba ture? Fedhiimti Yesuus gaafa sana amani wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 4. Yesuusis akkuma addaan faasan akkuma Hewaan faasana waa dharreeranis maal barbaade? Nyaata hidhee maarree guyyaa 40 halkan 40 soome Yesuus. Kanaaf hin beela'e. Kanaaf seexanni immoo fedhii Yesuusii waan argeefi maalitti hin jedhe dhufe? Ati yoo dhugumaan ilma Waaqayyoo taate dhagoota kana buddeena godhiiti nyaadhu jedheen. Yesuus immoo maalitti hin jedhe? Namni buddeena duwwaadhaan hin jiraatu dubbii afaan Waaqayyoo keessaa ba'u hundumaati malee. Ameen. Amma gaa jireenya addaan faasanaanii garaa isaanii eeggachuu dadhabanii halbaadhessa yoo ta'anii Yesuus Kiristoos immoo garaa isaa eeggate lubbuu isaa iyyuu nuu kennee jireenyatti nu deebise.